Bartokko jedhantu namichatu waraabessaaf oolmaa guddaa oolee waraabessa duwarraa hambise. Innaan waraabessi gammadee baay'ee gammadee namicha kana bira dhaqee hedduun si galateeffadha. Garuu maaloo waan tokko oolmaa tokkoon si gaafadha jedheen. Akkam innaan akka ati duwarraa na hambiste maatiin koo akka baraniif hin dhaqee maatii kootii wajjin wal si barsiisa maaloo qottu jedhee namicha fudhatee gara waraabessa hoomaa isaanii gidduu dhaqe. Hoomaa kana gidduu dhaqeetu ilaa wal baraa namichi kun oolmaa guddaa naa oolee lubbuu koo du'arraa na hambisee naman akkaan jaalladhu nama naaf oolmaa guddaa oolee jedheetu waraabessi waraabessoota gidduu fudhatee dhaqe namicha kana. Innaan tokko isaan keessaa amuummata. Innaan galagalanii hafalaalaniin amuummata. Maal taatee innaan waan an ta'e booddeen sitti maayileen innaan namichi kee kun oolmaa guddaa si oole miti jedheen. Eeyyee oolmaa guddaa lubbuu koo du'arraa hambiseennaan ana nuufis gaa oolmaa ooluu qabaa jedheen akkam maal jechuu barbaaddeennaan utuu inni jiruunan agabuu du'aaree kanaafi lubbuu koo du'arraa hambisuu qaba nyaachuun qabaa jedheen namni waraabessinni sun rifatee maal akkamitti akka goota nama lubbuu koo du'arraa na hambise miti akkamitti akka goota innaan waan akkasiin jiru utuu inni jiruun du'aaree gagam godhaniitu qurxum godhanii namicha kana nyaatan innaan waraabessinni suni. Nyaattanii jira keenya jennaan maaloogaa mataadhuma seenaa hambisaati fuudhee dhaqee maatii isaatti boosisaa mataadhuma illee naadhiisaa jireen waraabessoolin mataas nimne mataas qorxumsanii nyaatanii fixan waraabessichi maali jira keenyaa mataadhuma seenaa na hambisaa jennee dhaqee maatii isaatti boosisaa jennaan ati mataan keeyyuu mataan qabdutti jennaan maal jechuu barbaadan jennaan namichi mataan qabu jedhan akkam jennaan silaatu mataa qabaatee boolla si wajjin seenaa. Mataa waan hin qabaanneef as dhufe. Subscribe godhaa. Yes, subscribe.